Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaanaliin keessan kokkobtuu barnoota afaan Ingilizii gara afaan Oromootti jijjiiruun isiniif qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'a waa'ee question words gara afaan Oromootti gaafa jijjiirru jechoota gaafii afaan Oromoo kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa, hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa Telegiraamii, karaa WhatsAppii, karaa Bootimii, karaa Zoomii nuu bilbiluu dandeessu. Kan isin wajjin turu ani barsiisaa beenyaati. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Tole vocabulary question words tole question words jechoota gaafii jechuudha. Tole jechoota gaafii. Asirratti who tole question tole gaafiidha. Eenyu jechuudha. Gaafa afaan Oromootti gaafa jiru maal jechuudha? Who eenyu. What tole question mark qaba. Tole what natuma question tole gaafachaa jira waan ta'eef tole maani gaafiidha miti what na maal ta'a question mark qaba. Fuuldura isaatti tole what na maal ta'a question mark tole maal jechuudha. Tole maal natan immoo mallattoo maaliiti gaafiiti. Tole why natan maali mallattoo maaliiti question tole gaafiidha. Why natan maal gaafiidha. Maaliif jechuudha. Tole maaliif afaan Oromootti gaaf jirru maal jechuudha? Maaliif. Tole how nan maal jechuudha? Question tole dhumarratti maal tole question tole akkam tole was nanu maal jechuudha? Question tole kan jechuun maal jechuudha? Maani in xumuramne wanti gaafiidha. Tole gaafii tole where nanu maal jechuudha? Eessa jechuudha miti where mallattoo gaafiidha. Tole question tole where maal jechuudha? Eessa maal jechuudha? Gara afaan Oromootti gaafa jirru tole where nanu maal jechuudha? Question qaba gaafachaa jira waan ta'eef eessa jechuudha. Tole eessa tole when maal jechuudha? Gaafiidha. Question tole yoom tole afaan Oromootti gaafa jirru yoom maani gaafiidha. Tole which question kam mallattoo gaafii tole gaafii. How many how much maani question tole gaafiidha. Meeqa tole meeqa naan maal ta'a gaafii maani bifa gaafiitiin kan dhiyaatudha. Tole question words jechoota gaafii tole asirratti who question eenyu mallattoo gaafii. What question maal mallattoo gaafiidha. Gaafii tole gaafii jechuu dandeenya. Tole why tole maal qaba question qaba. Maaliif mallattoo gaafiidha. Tole maaliif naaduma gaafiidha. How tole question akkam tole gaafiidha. Akkam isaan kana maanni hubachuun qabdanii afaan Ingiliffaarraa gara afaan Oromootti hiikamedha. Tole was gaafiidha. Tole kan jechuun maal jechuudha? Afaan Oromootti gaafa jiru kan jechuun maal jechuudha? Mallattoo gaafiidha. Where naan maal jechuudha? Maal jechuudha? Questionidha. Eessa jechuudha miti gaafii qaba dhumarratti. Tole dhumarratti gaafii qaba. Tole where naan eessa question gaafii. When tole gaafiidha. Yoom tole gaafiidha miti. Which tole innis maani gaafiidha miti. Maal jechuudha? Which naan kam tole gaafiidha. Kam tole naan maal ta'a gaafiidha. How many how much kana maani gaafiidha miti. Meeqa jechuudha. Tole meeqa naan maal gaafiidha. Akka walii galatti maal jennaani jechoota gaafii tole question words who
what, why, how, who, was, where, when, which, how many, how much. Tole, eenyu, maal, maaliif, gaaffiidha, akkam, kan, eessa, yoom, kam, meeqa. Kun maanni mallattoo yookaan immoo gaaffiidha. Tole, gaaffiidha. Mallattoo gaaffiidha. Tole. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole asirratti immoo itti fufnee jirraa vocabulary wordaa verbiidha. Tole verbiidhaan asirratti tole verbi yookaan immoo gocha jenna. Tole afaan oromootti gaafa jiru maal gocha maal jechuudha gocha jechuudha verbi naan maal jechuudha gocha jechuudha. Tole maal jechuudha gocha verb. Tole to study, to work, to go, to play, to read, to eat, to learn, to come back. Fakkeenyaaf to study jenna miti. To study maal jechuudhaafi qo'achuuf. Tole namni tokko to study yoo isin jedhe maal jechuudha qo'achuudha. Maal jechuudha verbiidha inni. Tole verbiidha. To study yoo jenne maal jechuudha qo'achuuf. Tole to work hojjechuuf. Tole amma kun maanni ingiliffarraa gara afaan oromootti gaafa jiru. Tole to work hojjechuuf. Work jechuun maal jechuudha hojii jechuun miti. To work nani man hojjechuuf. Tole to go. Tole go to deemuudha miti. To go gaafa itti dabalu maal ta'a deemuuf. Tole to go deemuuf. Go deemu to go deemuuf. Tole to play. Tole to play nani man taphachuuf. Tole play nani man maal jechuudha taphachuudha miti. To play nani man taphachuuf. To read nani man read nani jechuudha dubbisuudha miti. To read dubbisuuf. Tole asirratti maanni to kan jedhu maanni fakkeenyaaf read gaafa dubbisuudha miti. To read nani dubbisuuf. Asirratti dhumarratti maaltu jira faafaan maanni qo'achuuf hojjechuuf deemuuf to'achuuf dubbisuuf jedhamti. Dhumarratti maanni to read dubbisuuf. Osoo immoo to kana biraa hambisee read qofa kan jedhu yoo ta'e dubbisuu. Tole dubbisuudha miti. Tole kanaaf to eat jedhamti nyaachuuf. Tole eat yoo jennu immoo nyaachuu. Tole to learn tole barachuuf. Learn yoo jennu maal barachuudha miti. Kanaaf barachuuf. Tole barachuuf. Tole to come back. Tole deebi'ee dhufuuf. Come back jechuun deebi'ee dhufuu. Tole asirratti maanni jecha tokko hin jijjiira dhufe. Tole maanni come back yoo jennee fi to come back yoo jenne maanni garaagarummaa qaba. Tole to come back yoo jennee fi come back yoo jenne maal deebi'ee dhufuu. Tole deebi'ee dhufuuf. Tole asirratti immoo learn fi to learn yoo jenne barachuuf. Tole asirratti to kana yoo hambisne maal learn yoo jenne barachuu miti. To learn immoo gaafa jedhamu barachuuf. Tole to eat yoo jennu nyaata miti nyaachuu. Tole maal ta'a nyaachuuf. Tole to read yoo jennu dubbisuuf. Tole maal yoo hambisne to kana yoo biraa hambisne jechuudha. Tole to play yoo jenne immoo play jechuun taphachuudha miti. Taphachuuf. Tole taphachuuf. Maal ta'a asirratti taphachuu jenne miti taphachuuf. To kana gaafa itti dabalu maal ta'a taphachuuf. Tole to go yoo jenne maal jechuudha. To kana yoo biraa hambisne maal go qofa gaafa jennu maal ta'a deemuu. Tole deemuuf. To gaafa itti dabalu deemuuf. Tole to work moo jennu maal jechuudha hojjechuuf. Tole to kana gaafa biraa hambisne maal ta'a work miti hojii miti. Hojjechuu kan immoo hojii. Tole to study maali qo'achuuf. Study immoo qo'annaadha miti. Qo'annaa afaan immoo qo'achuu qo'annaa jechuudha. Tole maaliif asirratti waa tokkotu maal godhaa hin jijjiira jechuudha. Tole hin jijjiira. Tole asirratti kan laallee maali waa'ee verbiidha. Tole verbi jechuun immoo maal jechuudha gocha jechuudha. Tole verbi gaafa inni maal jechuudha gocha. Afaan oromootti gaafa jiru gocha jechuudha. Tole dhaggeeffadhaa itti fufna. Tole itti fufnee jirra public holidays
Tole ayyaana uummataa. Tole public holidays. Ayyaana uummata jechuudha. Gaafa afaan Oromootti jijjiirru maal? Public jechuun maal jechuudha? Holiday ayyaana uummata. Tole asirratti maal jechuudha? New Year gaafa inni macha New Year bara haaraa miti Itoophiyaan New Year bara haaraa Itoophiyaa jechuudha. Tole New Year gaafa inni maal jechuudha? Bara haaraa New Year. Tole finding of the true cross. Finding of the true cross. Maal jechuudha? Fannoo dhugaa. Tole argannoo kan immoo argannoo fannoo dhugaa jechuudha. Maal jechuudha? Finding of the true cross. Eid al-Fitr. Tole Eid al-Fitr jennu maal jechuudha? Afaan Oromootti maal gaafa jirru maal? Eid al-Fitr. Asirratti immoo maal jechuudha? Eid al-Adha. Tole maal jechuudha? Eid al-Adha. Afaan Oromootti gaafa jiru. Tole Eid al-Adha. Adha. Eid al-Adha gaafa inni immoo asirratti immoo Eid al-Adha inni immoo asirratti maal jechuudha? Eid al-Adha. Tole afaan Oromootti gaafa jennu Eid al-Adha. Tole gara afaan Oromootti gaafa eegdudha. Tole Eid al-Adha. Garuu asirratti namoonni baay'een isaanii kanuma akkuma jirutti fayyadamu. Tole Eid al-Adha, Eid al-Adha. Maaliif namoonni baay'ee akkumatti isuma fayyadamu jechuudha. Tole Eid al-Fitr immoo Eid al-Fitr. Maaliif baay'inaan tole Eid al-Adha. Tole Itoophiyaan Kirismaas. Maal jechuudha? Itoophiyaan Kirismaas jechuun ayyaana qillee jechuudha. Tole ayyaana qillee yookaan immoo Faasikaa seenu sana. Tole ayyaana qillee. Tole Good Friday. Tole Good Friday. Tole maal jechuudha? Jimaata gaarii yookaan immoo fannoo jechuudha. Tole fannoo. Tole Good Friday. Tole Easter jechuun jechuudha? Ayyaana Faasikaa jechuudha miti. Qillee jechuun gannaa jechuudha. Tole asirratti maal? Gannoo jechuudha. Qillee jechuun gannoo jechuudha. Easter jechuun maal jechuudha? Ayyaana Faasikaa jechuudha. Tole ayyaana Faasikaa. Ayyaana Faasikaa jechuudha. Tole Easter jechuun jechuudha? Ayyaana Faasikaa jechuudha. Tole ayyaana Faasikaa. International Labor Day jechuun jechuudha? Guyyaa hojjettoota addunyaa. Tole guyyaa hojjettoota addunyaa jechuudha. Tole asirratti akka waliigalaatti maal ilaallee mata dureen isaa public holidays ayyaana uummataa jechuudha. Tole ayyaana uummataa. Asirratti maal jechuudha? Holiday jechuun maal jechuudha? Ayyaana miti. Public jechuun uummata jechuun miti. Tole New Year. Tole asirratti Itoophiyaan New Year gaafa inni maal jechuudha? Bara haaraa jechuudha. Tole kan immoo Itoophiyaa yoo itti daballee maal jechuudha? Bara haaraa Itoophiyaa jechuudha. Tole Itoophiyaan New Year. Tole finding of the true cross. Tole argannoo fannoo dhugaa jechuudha. Tole asirratti Eid al-Fitr fi Eid al-Adha jechuun maal jechuudha? Asirratti maanni akkuma namni yookaan immoo asuma kan fayyadamuu danda'a yookaan immoo Eid al-Adha. Tole yookaan immoo Eid al-Adha. Al-Fitr kana fayyadamuu danda'a. Tole garuu kallattii kana rakkoon qabu namoonni hedduun isaanii kanuma fayyadamu. Tole Eid al-Fitr jechuun fayyadamuu dandeessu. Tole Eid al-Adha jechuun immoo al-Adhaan fayyadamuu dandeessu. Tole maanni garaagarummaa isaanii tokkuma waan ta'eef. Tole asirratti immoo Itoophiyaan Kirismaas jechuun ayyaana qillee jechuudha. Tole kan immoo gannoo. Tole Good Friday gaafa inni jechuudha? Jimaata gaarii kan immoo guyyaa fannoo jechuudha. Tole guyyaa maal jechuudha? Fannoo jechuudha. Tole Easter jechuun maal jechuudha? Ayyaana Faasikaa. Tole ayyaana Faasikaa jechuudha. Tole International Labor Day jechuun guyyaa hojjettoota addunyaa jechuudha. Tole barnoonni keenya har'a mata dureen isaa public holiday ayyaana uummataati. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa.
ani kan si wajjin ture ani barsiisaa beenyaati hedduu galatoomaa yoo isin toleef subscribe share like gochuu hin dagatiina.